Oto. Oto bar an hiddu takkan si fedha. Oi, hot. Asisi tawas. Ito. Hot. As jala sini ti. Dah. Malaka wa mama alhamdulillah kana wudi malin du malakan du so malakan du so wallahi kun tara na amani wudi jala la kai tin qawmin dira hiddu ta kan jala ta malakan sun jombe bona ani ka ko ni jala na ni ta kan sun ne mal sifata wudi hiddu na jiradu garo ajanno nam fetumi anuma jala ta hiddu ta kan jala ta Oto bar an hiddu takkan si fedha. Oi. Oto bar an gizi akkanatti fuula kan kee kana daawwadhu. Addunyaan tun guutuun na fokkatti bar yoo si taate. Dhugaa. Oto naaf jiraadhu. Wow. Arrantana waan ajaa'ibati. Maaliin fakkaata? Taniin fedhuuf akkanatti miidhageetiin eegu jira. Gaafaan taniin jaaladhu afeeriyoo akkamitti miidhageetiin eeguu qaba. Tanjaalatu akkanumatti sirba cumcumbee sirbitaa wayyaa shumbee meeqan kakkeena jettee sirbitaaf akkanumatti haa? Boo ati as dhaabbattee nu dhaggeeffatu jirtaa? Wayii saahiba kiyyaa maraattee jira. Aboo saahibaa maaliin maraadhaa? Aboo saahiba kiyya arraan tana siin jinguu barbaada. Arralaan michoon haalaan fedhu takkaatu dhufuuf deema. Saniifuu langa akkuma hariifatti qallatteetuma narraa deemtaa. Haaluuf turee maal rakkoo qaba mannilleen bal'aadha achumaan wal barra. Maal wal barta? Ati duraanuu mataa jabaataa fi gizee namni waa siin jee cal jeeti narraa beekay. Bakka asirraa baana ree maal irraa raasuttaa? Sirraa baanaa miti. Nurraa baataa nuti nam takkaa miti laala. Nama lama. Isinirraa baana garuu booda nan barbaade. Dhaabbu saahibii isin dawwalee ammaan tanaa ni agartaa? Hello. Oko. Dhufu jirtaa? Bar dhufee ulaa keessan dura jiraani. Hayyee kootu haguularra geesse. Hayyee bakka dhufee hin jira. Dadda ulaan banaadha rakkoon qabu seentaa. Walumaa daddaa? Hayyee namta kan jiru. Hayyee akka namni kophaa kiyyaan jira mana keessa. Laal silaa dursitee narraa baate amma dillu kun hundi hin jiru dhuftee jirti haa ammaan tana. Hayyee maal haa goonu? Amma wanti goonu. Hot. Asii tawas. Ito. Hot. As jala seeniiti. Laal isin dhuftee. Cal jettee nama qallattee. Halloo jettee baataa akka oruun guddatti. Waan takka isin dhaga'e. Hayyee. Ni dhuftee ammoo. Dhuftee. Maaluma ijaa. Seeni. Tai. Oh, karan tuh itu kesulitan ini. Oto. Hedduu takkanarraa miidhagee miti. Sumaaf jeeti barxanii akkanatti miidhageesse. Ajan nuti yaadan kana bareeddee jirte jennee uffata bareedaa ta'uu eenyu si miti ajoo.
uffata bareedaa kana akkootii yaatu naa bitee. Waaw! Huccuu uffata akkoon teessii bitee jabeessitee ilaalaan tanaa qabdaan? Akkootii baay'een jaaladha. Akkootii jechuun hedduu nama gaariidha. Nama waan gaarii irratti nama jajjabeessuu fi nama waan gaarii irratti nama gorsudha. Otoo ambariyoon si fuudhellee akkuma uffata akkootii yanaa bitte jabeessi kanatti sillee jabeessa. Dhugaa? Akkasuma na jabeessitaanii? Kunoo jaalalleen kee waan godhaa jiru qabatamaan si garsiisa akkootti kunoo. Kumoo dhugaa keetii? Dhugaa. Hayyaa akkootti si nageessa. Kunola ani seenuti seentee ilaalta guddii danda'an jaalalleen kee waan godhaa jiru haa. Hayyee barbaadan seeniin ka anu seeneetti ilaala. Kana caalaan si jabeessa. Otoo mee jabeessee si agarsiisu? Akka nama jabeeffatani. Akkanatti waaqootiin na jabeeffattee nan agarsiistu. Laki rumah, isin lah micuan tu tani nan jalan urusan ini. Isin hei. Laki isin rumah micu kaya hati. Hati esar ini sufi dia kami dufte. Isino. Isin ber, wam berarti micu tani feru dah isin mana yang jalan tu, isin jalan dami. Hai, isin kan ini aku juru kono. Mau jakiya, mau hangki jibati. Laki akasi micu duguma, aku mar aku juru tu kana. Garu isin jalan dulu, nimfe damane, sifi ni maduran ada gefadu. Hai, mana inta? Lal, isinin feda male hinjaladun. Atsin jalada male wain si feda. Hanuma. Hai bo, ni jaladatan. Ni jaladatan. Isi. Malik jaladatan. Atsin feda male wain si jalada. Hai, ni fedatan. Ni feda. Fadu eju mailju. Atsin jalada male wain si feda. Hanuma. Malik jaladatan sinje barisi. Me atis dabodu tas gabba. Atis dabodu. Khiya. Situ tu bidan akati wali lage miti. Akka wali lage tu khoto adabasi. Akkuma lillaatti adda baasi qa maal adda sii baasan? Maaliin adda baasee taasa? Laal dhaggeeffadhu. Adda baasta. Yoo diddee immoo gurra hangee kana lamaan sirraa mureetiin jaalala fedhii jee magaalaa keessa zooree gurguraa. Hayyee natti himee. Hayyee dhaggeeffadhu siifin hima. Isii laal. Otoo bar an hedduu takkaan si fedha. Oyi. Dhugaan kan akkasumatti hedduu takkaan si fedha. Otoo bar an gizeen akkanatti fuulaa kan kee kana daawwadhu. Addunyaan tun guutuun na fokkatti bar yoo si taate malee. Dhugaa? Dhugaa. Taalee waan akkasitti ati na fayyadu waan iddoo kan akkatti waan darajaa Otoo naaf jiraadhu. akkasuma na jaalladhu. Isiis. Maal akka uumamaa jiru hundi naaf danda'a. Maal akkaan dubbisuu fi maal akkaan ibsu waliif wallaalee fi jira. Na amanii urjii jaalala keetiin qabamee jira. Hedduu takkaan si jaaladha. Maal akkaan sin joon beeku bona. Ani akkasuma biitti jaalala jechuun takkaan sin jedhanii jira. Maal siif haa ta'u urjii hedduu naaf jiraadhu. Garuu haa jennu nan feetumi anuma jaalatta. Hedduu takkaan si jaaladha. Ahaa inni uumaan balleessine. Laa jaalalaa fi fedha walirratti dabalate malee inni uumaan balleessine. Kanuma. Akkam jechuun? Maal haasa'ita? Kanuma. Laal kanuma wanti biraa hin jiru dhageessaniimi. Yoo isiniif hin taane atis gara mana keessanii. Fedhaa fi jaalalli garagara. Garagara. Akkam jechuun? Akkanumatti ati siin fedhaa qofa naan jettee malee gaaf siin jaaladhaa qofa naan jettee malee siin fedha naan hin jenne. Atis gaafa jalqaba wal barru siin fedhaa qofa naan jettee malee siin jaaladhaa naan hin jenne. Jaalalaa fi fedhii na daata beektanii
dhiisi. Yoo isiniif hin taane atis gara mana keessanii galuu dandeessa. Atis gara mana keessanii galuu dandeessa. Dhaabbadhu. Atis dhaabbadhu. Na dhaggeeffadha. An isin lachuutu hin barbaadu. Tajaalalaa fi fedhis walirra beeytu. Nam takkaan barbaaddadha. Isin lachuutu gara mana keessanii gala. Maal? Maarreen. Kun ammoo hin ta'u.